السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بلي وانا آخرا عندك أمامي. أيوة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أبلي وانا أخرى ساعة مراسة ساعة كناتنا وحديث رسول ربي ولمذاكرة بون جنه إن شاء الله تعالى. إسنت اللين دير ساعة إسن الراقبة بساك أبان سقنتالي أبان اتئان سقنتا إسا اتئوان دي هاتو كناف كاليسا واني برتا تري واي كتابك إن بلوغ المرام. كنا بلوغ المرام أبان إسابات مكان إسا أحمد ابن محمد ابن علي ابن محمد ابن أحمد جرانين أسي أتش اللي قرانو أحمد بن محمد بن علي يتي أتشي أسي اللي قرانو أحمد بن محمد بن علي يتي مكان إسا دوبا خطبة متدري إني كتابه في رتب الرئيس قراني صلاة سلامة نبي محمد رتب وفنه بود كان وآله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حثيثا بقجلت الأمن فكاتا. صلاة في سلام نبي محمد رتب وسه بود كان آلي نبي محمد رتب وسه وآله وصحبه جده. آل جتهم مالي وكجن تاتي إني أهل الراب ودمي أهل جتون هردفتوتا إسا جتون يوكان أهل جتون أك عربني كاهتتي ور إسا جتون wanni inni irratti fayyadamamu ahli jechuun waan kabajaati. Har'a asteetti ahli jechuun warra isaati, aqaariba nabi Muhammad, aanaa nabi Muhammad kagartanii nabi Muhammaditti amaneen ahli jedhan jechuu. Ahli jechuun aanaa nabi Muhammad ka isaanitti amaneen ahli jedhan. وصحبه صحابة جتون والرئيسان نبي محمد التواهل ومجتو جمع صحب جراني أصحاب صحابة نبي محمد. صحابة جتون نما نبي محمد والقهي حال إسان التأمنين أقسم أمنتي إسلاما كان الرتدئين صحابة جران جتو نبي محمد التأمنين حال ربي التأمنين يرود أولي نمدوين صحابة جراني ججو. يو آلي في صحابان والبرا لفته الدام بها آلين ور نبي محمدي ور زكان لسان الرتي حرامتها جران ور زكان لسان الرتي حرامتها جران بني هاشم الرّ. yoo ammoo sahaabaa jechuun ammoo warra isaanitti waa iloome yoo sahaabaa waliin dhufuu baatee aalima qofa aalihi wa sahbihi jechuu dhabe wa alaa aalihi qofa jedhe nama Nabi Muhammadiin hordofe hundaa qixxifti jechuu nama Nabi Muhammadiin hordofe hundaa qixxifti. Kanaaf har'a asteetti maal jedha? Salaataa fi salaamni Nabi Muhammad irratti haa bu'u wa aalihi warra Nabi Muhammad irratti illee haa bu'u aanaa isaa ka isaanitti amane wa sahbihi sahaabaa Nabi Muhammad irratti illee haa bu'u jedha. Alladhiina saaruu isaanan sunuu ka deeman fi nusrati diinihi diin Nabi Muhammadii tumsuudhaaf ka deeman seyran deemsa hasiisan ariifataa deemsa ariifataa ka deeman jechuu diin Nabi Muhammadiif tumsuudhaaf deemsa ariifataa ka deeman isaan irratti illee nageenyi Rabbii haa jiraatuu jedha. Tole isaan yeroo diin Nabi Muhammadii tumsan jaalala Rabbii barbaaduudhaan guyyaa qiyaamaa Rabbii keenya biratti jazaa argatuudhaafi haqiiqa maanuu akkuma abbaan kitaabaa jedhe diin Nabi Muhammadii ariifannaan tumsanii diin Nabi Muhammadii tumsuuf ariifatanii yeroo gabaabaatti diin Islaamaa bahaa fi dhiha gahe jechuu sahaabaan marxifatanii diin Nabi Muhammadii tumsuudhaaf. Kanaaf nagaa rahmata eega sahaabaa fi aalii fi akkuma san achi dura Nabi Muhammad irratti buufnee jennee maal jedha abbaan kitaabaa? Seyran hasiisan jechuun deemsa ariifataa jechuudha. Wa alaa atbaa'ihim warra isaan hordofe irratti illee haa jiraatuu jedha. Warra taabictoota hordofe irratti illee haa jiraatuu. Har'a wa alaa atbaa'ihimiin damiirri ka deebi'u sahaabaadha. Warri sahaabaa hordofe warra isaan duubaan dhufe jechuu warra sahaabaa duubaan dhufeen atbaa'a jedhaniin. Alladhiina warisuu sahaabaan sunuu kadhaalan cilmahum cilmii sahaabota sanii kadhaalan atbaa'ni sunuu cilmii sahaabota sanii kadhaalan irratti haa jiraatu. Atbaa'ni cilmii sahaabotaa dhaalanii sahaabonni Nabi Muhammad irraa fuudhanii akka kanaan diinaan gara keenya dabre jechuu akkuma ulamaani dubbatan sahaabaan diinaan irra faca'e kuni hedduun isaa nama sadii irratti naannaha jedhan. Hedduun isaa nama sadii irratti naannaha jedhan. Suni nama waxyii Nabi Muhammad barreesse Zaydi akkuma san Abdullah ibn Abbaasii fi akkuma san Ibn Umari Abdullah ibn Umari haa jedhanii warri qajeelaan diin Nabi Muhammad barsiisee madaahibni irra jiru kun irraa fudhatee addunyaa keessa ittiin faca'e jara kanniin jedhanii culamaa irraa dubbatan jechuu warra kana dubbatetu jira. Kanaaf atbaa'ni haqiiqamattuu cilmii sahaabota irraa dhaalanii jiranii. Walculamaa'u warathatul anbiyaa'i culamaani dhaaltota nabiyyootaatii jedhan. Culamaani dhaaltota nabiyyootaatii jedhan. Bakka kana bakkeen wanni inni irraa fudhate hadiisa Abi Dardaa'i radiyallahu anhu maal jedha isarraa fudhate jechuu culamaani dhaaltu nabiyyootaa tahuu hadiisatu iyyuu man salaka xariiqan yaxlubu fiihi cilman namichaan karaa cilmii ittiin barbaadu seene Rabbiin karaa jannataa seensa isaa laaffisa jedhe. Wal anbiyaa nabiyyoonni diinaara hin dhaalamne, maallaqa hin dhaalamne, horii hin dhaalamne, Wanni isaan dhaalamanii yookaan ofirraa dhaalchisanii biraa taran cilmiidha jechuu. Kanaaf ambiyaan wanni dhaalchisanii taran cilmii waan ta'eef culamaan cilmii nabiyyootaa kana dhaallaaniin dhaaltuu nabiyyootaatii jedhaman jechuu culamaani. Rabbiin warra sanirraa nu haa taasisu. Haqiiqatti namni cilmii barbaadu, namni wahitti gahuu barbaadu, hadafni guddaan odoo ilmii tahee, odoo barumsa Nabi Muhammad nu keessatti dhiisan kana tahee baay'ee gaariidha. Maaliif jennaan dhaaltuu nabiyyoota wanni ittiin tayan yoo cilmii gartanii isaan nu keessatti dhiisanii nu keessaa deeman kana barannee akkuma san ijoollee teennaafillee dabarsine dhaaltuu nabiyyootaa taana jechuu. Cilmii faayidaa qabdu, cilmii aakhiraatti illee nu fayyaddu. Rabbii warra cilmi aakhiraatti isa fayyaddu baratu nu haa godhu. Akrim bihim tuni ficilii tacajjubaati jedhan. Akrim bihim ma'anaan isii maa akramahum jechuu. Maaltu akkatti isaan kabaje, maaltu akkatti isaan ulfeesse, sadarkaa isaanii ol fuudhe. Waarisan culamaa'ni kun yeroo dhaalan cilmi atbaa'a, wa mawruusan waytee dhaalchisan nabiyyoonni sunillee yeroo cilmii dhaalchisan, warri isaanirraa cilmii fuudhullee yeroo cilmii irraa fuudhan maalumatu akkana isaan kabajee sadarkaa isaanii ol fuudhe. Suni rabbii kenna jechuudha. Namni sadarkaa isaanii ol fuudhe yarfa'i illaahu alladhiina aamanuu walladhiina uutul ilma darajaat, akkuma rabbiin kenna quraana keessatti jedhe. Ammaa ba'd, erga kanaa jedha abbaan kitaaba, erga khutbaa geessineeyi. Ammaa ba'duun tuni akkuma beekamtu haasawa mata duree irraa gara waan barbaadamuutti seenuudha jedhaniin. Mata duree irraa gara waan barbaadamuutti seenuudha. Eega kana akka jechuuti. Eega kana waan itti aanu gartanii fiduudhaaf eega kanaa jedhan. Fahaadha kuni, fahaadhaan ishaaraan wanni inni itti godhu ka barreeffamee lafa jiru kitaabni buluugaa ka jedhamu kuni yookaan waanuma qoma keessa isa jiru yoo barreessuu barbaade ma'anaa isaa fidatee, ma'anaa isaa fidatee ka barreessuu hedu kana fahaadhaa jedheetiin ishaaraa itti godha jechuu. Kuni ka qoma kiyya keessa jiru, ka an barreessuudhaaf qophaahe, ka ani gartanii walitti qabuuf qophaahe kuni mukhtasarun gabaabaadhaa jira. Kitaaba gabaabaadhaa, kitaaba dheeraa miti, kitaaba gabaabaadhaa jedhee nuu hima. Maaliif kitaaba gabaabaa jedha? Yoo kitaabni dheeraa jedhe hifachuun mala namni. Yoo inni kitaabni dheeraa jedhe hifachuutu mala. Kanaaf dura nuu himee fahaadhaa muktasarun nuun jedha. Kuni kitaaba gabaabsamaadhaa nuun jedha. Sanada isaa irraa dhiisee matni qofa kartee ka isinii fide gabaabsamaadhaa, gabaabaadha, kitaaba gabaabaadhaa jedha. Yashtamilu ka qixxisu calaa usuuli al-adillati al-hadiisiyya, hundee daliila hadiisaa irratti ka qixxisu. Hundee jechuun jal'aaba waan tokkooti ka biroo ka isarratti ijaaramu. Akkuma san hunda waliin gahuu odoo hin tahin homa daliilli gartanii irratti ijaarannee ka biroo itti dabalannee ittiin gartanii daliila godhachuu dandeenyu nuu hime jechuu inni har'a asteetti. Hunda walitti qabu odoo hin tahin adillaa hadiisaa irraa wanni inni walitti nuu qabe hundema kama gartanii silaa nama yaachisu, ka namni itti dalagatuun nama yaachisu irraa walitti qabe jechuu. Sanillee hunda walitti hin qabne haguma rabbi isaa laafise walitti nuu qabe. Hundeen sun kamaal taate? Alhadiisiyyati, hundee hadiisaa ka taate, ka fiqhii, ka siiraa, ka akkuma san seenaa adda addaa kan tahin hundee hadiisaa irraa walitti qabee jedha. Har'a eega inni hundee hadiisaa irraa keessattuu lil-ahkaami sharciyyati ahkaama shari'aa kataate jedha. Ahkaama shari'aa irraa walitti qabe malee siiraan as keessa hin jiru jechuu. Siiraan as keessa hin jiru jechuu. Haa xiqqeessee dubbatuullee ishaaraa itti godhee wanni inni irraa dubbatu daliila ahkaama shari'aati wanni inni irraa haasawu ahkaama shari'aati jechuu kitaaba buluugaa kana keessatti. Tole harartuhu isa kana qulqulleessee jira taxriiran baaligan qulqullina daangagayaa tahe qulqulleesseetiniin jiraa jedha. Harartuhuun isa qulqulleesse maaliin qulqulleesse? Kitaaba gurguddaa hadiisaa irraa nuu baasuudhaan nuu qulqulleesse. Yoo saxiiha tahillee saxiiha jedhee adda baasee, yoo daciifa tahillee hedduu isaa daciifa jechuudhaan adda baasee, ka cillaa qabu akkuma san karaa gabaabaadhaan nuu himuudhaan qulqulleesse jechuu gartanii kitaaba isaa kana akka gaariitti. Maaliif akkanatti nuu qulqulleessee nuu gabaabsee kitaaba kana nuu barreesse yoo ka jennu taate liyasiira akka tahuufi jedha. Man yaxfaduhu namni kitaaba kana xaffadu qomatti isa gartanii qabatu min beyni aqraanihi jidduu waa hillan isaati naabigan colle. Namni kitaaba kana xaffadu collee tahee bakka daliila fidachuun isa barbaachisutti qomaan xaffadee isa fidatu irratti akka inni collee tahee waan tokko isa hin dhibnetti qulqulleesseetiin hin fidee jedha. Kanaaf kitaaba buluugaa kana culamaa'ni isa xaffaduu hedduun isaanii akka xaffadamu gartanii targiiba godhanii jiranii jaalachiisanii jiran jechuu. Maaliif jennaan daliilli silaa barbaachisu waan isa keessa jiruuf namni kitaaba kana xaffade karaa gabaabaadhaan yeroo daliila fidachuu barbaadellee fidachuu dandaha jechuu. Erga daliila fidachuu dandahe kaan sanada saxiihaa fi yookaan daciifummaa isaallee Xaafiz Ibnu Hajar waan nuu dubbateef baay'ee barbaachisaadha kitaaba kana xaffaduun. Warra kitaaba kana xaffadu rabbi nu haa taasisu. Yoo himmaan tinnallee laaftuu taate rabbiin gartanii warra himmaan isaa yookaan yaanni isaa waan gaarii waan gurguddaa yaadu rabbi nu haa taasisu jechuu. Akkuma san namni kitaaba kana xaffadu erga collee tahee haa collee tahuuf isaaf gartanii gabaabse jedheen booda maal jedha? Wayastaciina bihi akka isatti gargaarsifatuufi jedha. Axaalibu almubtadii namni cilmii barbaadu kareefu jalqabullee akka isatti gargaarsifatuufi xifziin isaa itti laafa jechuu. Nama reefu jalqabullee hin dhibu itti laafa. Walaa yastaghni anhu isarraa hin duroomu buluuga kanarraa yookaan kitaaba kanarraa hin duroomu. Arraagib namni gartanii barumsa biroo keessatti kajeelu daangaa gahu ka gartanii waan silaa hajamu baratee barumsa keessatti daangaa gahelleen kitaaba kanarraa hin duroomu. Maaliif jennaan daliila isa keessa jirutti hajama. Isatu waan gabaabaa taheef karaa gabaabinnaan daliila waan fiduuf yoo kitaaba kana xaffade namni cilmii keessatti daangaa gahellee kareefu jalqabeetiniin jedhulleen kitaaba kanarraa duroomuu hin danda'u jechuu. Kitaaba ajaa'ibaati. Kanaaf ulamaa'iin kitaaba kana xaffaduu barbaachisaadha jedhan. Namni kitaaba buluugaa xaffadee itti aansuudhaan muntaqaa kitaaba jedhamu kitaaba muntaqaa jedhamu xaffadee isa biratti qur'aana rabbi xaffade homaa cilmi irraa yookaan barumsa irraa wanni baay'ee isa hafe hin jiruu warra jedhutu jira ulamaa irraa. Namni kitaaba buluugaa xaffadee qomatti itti aansuudhaan kitaaba muntaqaa xaffadee kitaaba المجد ابن تيمية حفظه قرآن ربي برتي قما قباتي وما الراهنا في جدا مالف جنان إساتو قل قليسي قبابسي حديث اللي يو إني ضعيفة اللي ضعفي إساهمي يو إني صحيحة اللي صحة إساهمي وان إني نوقف بيسيف كتابة كان إرى درومون برباكسو إذا حفظني يوجدا علمي إرى إن شاء الله نماف قها والرجل تجرى علماء إرى كناف وان إني اتئان سيجروا مال جنان وقد بينت رقائف باسيت ننجراجر عقب كل حديث بودة حديث دبتلو هنداو إفباسي جرا إرقى حديث قد قرأي قد جيسي بودت مرت من أخرجه نما حديث كنباس دبتليت ننجراجر كن أما سير إني كتابك اتألف يوكان كتابك إرتكاه نوهما يو سير متدري إن إرتكاه كان قجيل بر كتابك يستي وأن نتي أفلي نتي قرتنيه الألفات جتشو مالك جنان ابن حجر در حديث ما دبتا لمرتنا ما حديثك أنا باس دبتاني بينا نمني حديثك أنا باس إمام من برقدو إرى نما إسباس ندبتا جتشو من الأئمة جتشون إمام من حديثا كأك بخاري كأك مسلم كأك أبي داود كأك ترمذي كأك نسائي كأك ابن ماجه في كأك إمام أحمد في كإسام ملي جرولي نو دبتا جتشو إيغا حديثا قد جيسي تولي وانني دبتو فهو مالي وانني لما حديثات نما حديثا باسي نو دبتو في مالي جنان لإرادة نصح الأمة أمة إسلاماتي نصيحة يا دودافي أمة إسلاماتي نصيحة يا دودافي يجر نصيحة أمة إسلاماتي يا دون يا أبلي يا برباكي سارة أكو رسول ربي قرتني إرتي نكاسا دينا قرتني نصيحة جلني رسول دبنان رسول صحابة الرسول قافتني إنه في نصيحة قونا جنان إمام مسلم تو تاتي في أكو مثلا قرتني أمة مسلم تو تاتي في اللي نصيحة قولوا رجلا دينا كنا دينا والقرقار ساتي دينا وان غاري وليهموتي دينا كرا بريدا والقجيل شوتي جتشو كرام بريدا كفودي جنة ربي تنما جيسو جتشو إن شاء الله تعالى ربي ور جنة نحاولو كنافر ابن حجر اللي وانت أن كتاب كان أكدت قبابسي بودا كان اللي نما إسباس اللي دبت جدف نصيحة أمتا في يادو في جد وقد صدق رحمه الله تعالى نمني كل أبا دبت رب رحمة إساها قلو مالك جنان حديث أمرت نما إسباسي نوهمون فايدة الدوقبة فايدة حديث نما إسباسي دبتشون قبو إرّا أكا علماء نجرانيكتي تقو حديث نكوني ديوان إسلاما كيس جرا برفمي جرا جتشورا لما فان علماء نقرقود دالين حديث كان وفبرت سبتشيساني إسام بر جرا جتشو نوحي جتشو أمس حديث نكوني تقع قبمو يوكان ضعيفة مو صحيحة جتشو اللي يو مرجع إسا بكأن الرأي اتباعي كانت تدي بنيتنين هبن نوفقل جتشو إن شاء الله تعالى الرأس تيتي حديثة يو دبت جدي آخرتنا ما يسباسي إن دبت جدي لقاني دبت قرو وان جدي كان بكبراتي خالف هجرة حافظ ابن حجر فالله إسابه هجرة إيستيو جنة لمرتي بلوغ يرو قد جيسو مال جدي مينمني ناهن تنجرتو وان إني قدين جيس لمرتي الرأسيتي وان إني ننجد خطبة الرتي حديث دبتني إيغا حديث قد جيس نما حديث كان باس اللي إن دبتان ننجد قرو كتابة في كيستي أمو بما كتابة بلوغ يرو قد جيسو jecha kana faallaa isaa godhe faallaa isaa godhuun mee maaliidha namni na barreessaa mee naa barreessaa maaliin geesse Ibnu Hajar Maaliin geesse kitaaba buluuga namni harkaa qabdan dhumti maal jettee gadi geeffamti? Akhrajahu shaykhaani jedhamoo wa akhrajahu shaykhaani jedhee jalqaba awwal. Akhrajahu shaykhaani jedhamoo gadi geessee wa akhrajahu shaykhaani jedhee dura jalqabame. Namni laaltan namni na dhageettan yoo jiraattan naa barreessaa. Tole buluuga namni waan harkaa qabullee natti hin fakkaanne. Insha Allahu ta'ala namni hafadillee dhuma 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 hadiisaa dhuma kitaaba yeroo gadi geessu kalimataani habiibataani yeroo jedhee gadi geessu akhrajahu ibalu way jedhe. Sagaleen kiyya kun hin dhagahamu? Dhagahamaa jira? Sagaleen dhagahama obboleewwan akhiraa? Biiftuu sagaleen kiyya si bira hin jiru? Tole, insha Allahu ta'ala na dhageettan na fakkaata. Xaafiz Ibnu Hajar har'a khutbaa keessatti wanni inni nuun jedhe hadiisa yoo dubbadhe dhumarratti nama isa baase dubbadhaa jedhe, nasihaa ummataaf yaaduudhaaf. Garuu jecha kana faallaa isaa dalagee jira dhuma kitaaba isaatti. Maal jedha dhuma kitaaba isaatti? Wa akhrajahu shaykhaani min hadiisi Abi Hurayrata jedhee gadi oofee kalimataani حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم jedhee gadi fita jechuu. ما akkana godhe ree? Ree asteetti wanni inni nuun jedhe hadiisa yoo gadi geesse nama isa baase dubbadhaa jedhe. Achiteetti nama isa baase dura dubbatee dhumarra hadiisa godhe. Maaliif yoo ka jennu taate, akka culamaan irraa dubbatanitti yeroo jalqabu basmalaadhaan maqaa rabbiitiin eega jalqabe dhumtillee maqaa rabbiitiin haa taatuuf jechuu. Dhumtillee maqaa rabbiitiin haa taatuuf subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim jechuudhaan dhuma kitaaba kanaallee tolche jechuu. Rabbiin khatmii tenna fi khatmii obboleewwan keennaa hundaa rabbiin nu haa tolchu. Faayidaan inni kana godheef faayidaa kanaaf dura maqaa rabbiitiin eega jalqabe akkuma san dhumatti illee maqaan rabbiitiin geessuun haa taatuuf subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi alcaziim jechuudhaan gadi geesse jechuu. Kana irra laallu khatmii kitaabaa tolchuudhaa fi rabbiin khatmii kenna nu haa tolchu insha Allahu ta'ala. Maal jedha duuba itti aansuudhaan erga nama hadiisa baase hin dubbadha jedhee nu himeen booda falmuraadu bisabcati jedha. Falmuraadu jechuun fedhiin akhrajahu sabcaa gaafa jedhe gaafa kitaaba kiyya kana keessatti buluuga keessatti akhrajahu sabcaan isinirra dhufe muraanni kiyya Ahmad, Imaamu Ahmadii fi Bukhaarii fi Muslimii fi Abi Daawudii, Tirmiidii, Nasaa'ii, Ibnu Maajahtu odeessee jechuudha jedha. Kun istilaha isaati, ka mataa isaati jechuudha. Akhrajahu sabca gaafa jedhe Imaamu Ahmadiin takka, Bukhaariin lama, Muslimiin sadi, Abi Daawudiin afur, Tirmiidiidhaan shan, Nasa'iidhaan jaha, Ibnu Maajahin torba. Torban kanatu odeessee hadiisni kun kitaaba torban kana keessa jiraa jechuudha. Hadiisni kitaaba torban kana keessa jiraa jechuudha. Namni akhrajahu sabca yoo inni jedhe deemee kitaabbiin kana keessa laale hin arga jechuu kitaabbiin kana. Har'a Haafiz Ibnu Hajar akhrajahu sabca kanarraa baay'ee hin fagaatu, namoota biroorrallee nima odeessaa. Kitaabni buluugaa kun namni inni irraa baase haga culamaa nama 40 jedhan. Aywa irra nuu deebi'aa jedhanii. Tole, wanti ani irra deebi'u Xaafiz Ibnu Hajar abbaan buluugaa Ahmad Ibnu Ali Ibnu Muhammad ابن أحمد بن علي كجن كوني ما يجد. وقد بينت عقب كل حديث من أخرجه. رما حديثا مثلا حديث أبي هريرة يفرته عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جد إرجع حديث دبتي قد جيس بودا أخرجه السبعة يوكان أخرجه أحمد يوكان أخرجه البخاري يوكان أخرجه أبو داود يرجعه أكن إسني جد أنا الرابع كانوا جد كن سير إساتي قالوا سير كان أستيت نون هاجدو دوما كتاب إساتي فهلا كنا قولي فهلا كنا ما إني دوما كتاب إساتي دومتي كتابة دومتي كتابة كنا كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم جتشوران غري فهمتي. أخرجه شيخان الجنة دوما حديث سنيرت يو بلوغها تاقباتني لالتن مالي في جنان وانن أكنا قريف كتابة yeroo jalqabu maqaa rabbiitiin eega jalqabe dhumtillee maqaa rabbiitiin haa taatuu jechaafi dhumtillee maqaa rabbiitiin haa taatuuti jechaafi jedhanii culamaan irraa jawaabanii khatmii tolchuuf jechuu akkuma jalqabni tolee maqaa rabbiitiin ta'e dhumtillee maqaa rabbii kennaatiin haa taatuufi jedhanii culamaan rabbi isaan irraa haa jaalatu nuu himan jechuu. Kanaaf amma asteetti muraanni kiyya akhrajahu sab'a gaafa jedhe إمام أحمد بخاري مسلم أبي داود ترمذي نسائي ابن ماجه جدينهما كل سير إساتي سير إساتي ملي سير نما بروتي متي مثلا متفق عليه جتشا يو كتاب منتقى كيستي أقري فعلا كتاب كنات جتشو فعلا كتاب بلوغاتي كناف أخرجه السبعة هدو بلوغ ونمن الرأو ديسي سبعة كان نانها سبعة كان كيسا همبهو نمن برولي باقي ندما جراتو باقي إنن سبعة كان الرحمبهو جيتو. إمام أحمد مالك دورة درسي أستيت بخاري صحيح بخاري سلا صحيح بريدة صحيح ججبة صحيح نمن من دنويو بعد كتاب ربي صحيح جديني إثبيكو مالف أحمد يندر درسي بخاري درة بخاري درة ما أحمد يندرسي أستيتني يو ناهمتن ناهمتني سكندي تكا إذن إيغا. أيوة بارك الله فيك أبو فواز شيخ بخاري تيجي شيخ بخاري ما إمام الشافعي شيخ بخاري تي شيخ بخاري نعم شيخ بخاري حاجة أن اللي وانت إني إمام أحمد يندر سيف إمام أحمد بخاري درة إمام أحمد بخاري درة كناف بخاري درسي إنه إمام أحمد يندرسي والرجال اللي نمجرا هاتوتي كوني اجتهاد علماءاتي ربي مرر رأيها جالته إمام أحمد ستركا ديرا قبا ستركان إني إسلام ما كيست أبوهم كيسنو نما بيتن ججو تولي يو سينا جركنا لالي إمام أحمد مقانسا أحمد بن محمد ابن حنبلي أحمد بن محمد ابن حنبلي إمام أهل السنة جدمي يا ماما أحمد بن محمد ابن حنبلي إمام أهل السنة جدمي يا ماما كرا ربي كيف اتباعي عذبمي فرقان القرآن مخلوق جتتني زمن إساسا جرت جتشو فرقان يوكا أحباشي نوتاتو أحباشي نوتهو باتو Firqaan qur'aanni rabbii makhluuqa jettu tuni zamana isaa argamte jechuu. Qur'aanni rabbii makhluuqaan jechuu irratti baay'ee namni tumamee itti miidhamee itti hidhamee jedhe Imaamu Ahmadi. Imaamu Ahmad rabbiin isarraa haa jaalatu. Namni warri warra qur'aanni makhluuqa jedhu afaan isaaniin nurraa qabe hujjaadhaan Imaamu Ahmad jechuudha. Kanaaf Imaamu Ahmad kun waggaan inni itti du'e bara 241tti du'e. Bara 241tti du'e jechuu hijiraa Nabi Muhammad irraa. Imaamu Ahmaditti aanuudhaan Bukhaariidha nuun jedhe. Bukhaariin namni hundinuu ni beekana fakkaata. Ijoollee ofii caalaa beekana fakkaata namni hundinuu Bukhaarii. Akkuma Imaamu Ahmadiin beeku Bukhaariillee beekana fakkaata. Bukhaariin Abu Abdallah jedhaniini. Abu Abdallah wanti jedhaniif garuu ijoolleellee hin qabu. Otoo ijoollee hin argatin akhiraa deemee kun yaa maqaa abbaa ibaluufiin jechuun homaan qabu jechuu. Namni ijoollee hin qabne illee abbaa ibaluu yoo ofiin jedhe homaan qabu jechuu. Maaliif Bukhaariinuu kunoo Abu Abdillah jedhaniini, Aishaa haadha muummittootaatiinuu Ummu Abdillah jedhaniini homaan qabu jechuu. Kanaaf maqaan isaa Muhammad ibn Ismaaciil ibn Ibraahim ibn al-Mughiira jedhaniini. Abbaa saxiiha guddaati, abbaa saxiihaati, sheekha Muslim fa'a jechuu. Sheekha Muslim fa'a. Muslim isarrallee haa kitaaba baasuu baatu yookaan haa yeroo odeessu Bukhaariirra odeessa jedhee haa himullee baatu, garuu sheekha Bukhaariiti jechuu, sheekha Muslim jechuu. Bukhaariin Muslimiin keessatti Bukhaariirraa odeessa jedhee haa himullee baatu, Bukhaariin sheekha Muslimi. Otoo Muslim hin jiraatini, Bukhaariin otoo hin jiraatini Muslim silaa akkanatti faqiihan ta'u jedhanii irraa dubbata ulamaa'iin. Kanaaf Bukhaariin waggaa 256tti du'e. Waggaa 256tti du'e. Bukhaariin waggaa 252tti du'e jechuu hijiraa Nabi Muhammad irraa. Hijiraa Nabi Muhammad irraa waggaa 256tti du'e. Tole. Culamaani beeytii shicirii itti kaahanii jiruu Bukhaariitii fi dhaloota isaarraa qabee jiruu isaatii fi du'a isaa yeroo dubbatan maal jedhan? Akkuma beekamu Imaamul Bukhaariin dhaloota isaa yeroo irraa haasawan hadiisa saxiiha kana walitti qabee nu harraree nu biraa deeme. Maal jedhan? كان البخاري حافظا ومحدثا، جمع الصحيح وحرره أحسن التحرير. إرجلني بودا بيتين سني. ميلاده صدق، ميلاده صدق، ومدة عمره بريفتا جرتنا فكاتا. ميلاده صدق ومدة عمره، ومدة عمره فيها حميد، فيها حميد، وانقضى في نوره جلن. فيها حميد وانقضى في نوره جلن. إسني ol baasina fakkaata. ميلاده صدق ومدة عمره فيها حميد وانقضى في نوره جدا. كان كتاب ألف باء Agartanii qaa'idaa Bagdaadiyyaa irratti saad qubeen saadii lakkoofsa meeqa akka taate, akkuma san daal lakkoofsa meeqa akka taate, faa illeen lakkoofsa meeqa akka taate insha Allah bor isin gaafadha. Umriin isaa ammoo Hamiid jedhan. Hamiid jechuun haa'in lakkoofsa meeqa, yaa'iin lakkoofsa meeqa, daalillee lakkoofsa meeqa. Duuti isaa ammoo nuuritti du'e jedhan. Nuuri jechuun nuun meeqa akka taate, yaa'iin meeqa akka taate, raa illee meeqa akka taate insha Allah boru isin gaafadha. Nama hundaayyuu waan kitaabni aliifaa mana isaa jiruuf jechuu. Akkuma kana dhugaadha. Imaam al-Bukhaariin miilaaduhu sidqun wa muddatu umrihi fiiha juruudun tana keessatti Hamiid akka gaarii jiraate, waan gaarii dalagaa ture, yeroo du'ullee waan bareeda nuu dhiiseetiniin du'e jechuu. Imaam al-Bukhaariitti aansuudhaan Imaam Muslimii, Muslim Abul Huseyn jedhaniini, Muslim ilma Hajjaaj ibnu Muslimii. Inni illee akkuma san kitaaba saxiihaa qaba. Culamaani hedduu isa faarsanii turanii. Inni darasaa Imaam al-Bukhaariiti. Waggaan inni itti du'e waggaa 261tti du'e jechuu, hijiraa Nabi Muhammad irraa waggaa 261tti du'e jechuu. Itti aansuudhaan namni inni asteetti nuu hime erga Imaama Muslimii, Imaama Muslimitti aansuudhaan Abi Daawud. Abi Daawud Rabbiin isarraa haa jaalatu. Akka culamaani jedhanitti namni kitaabni Abi Daawud mana isaa jiru akkuma waan nabiyyiin dubbatan mana isaa jiruutii jedhan. Akkuma waan nabiyyiin dubbatu mana isaa jiruutii jedhan. Inni illee maqaan isaa Suleymaan ibnu Ash'as. Suleymaan ibnu Ash'as kitaaba Sunana jedhamu qabaa. Bara 275tti du'e jechuu. Maasha Allah, culamaani gurguddaan warri akkatti har'a dachiin duniyaa isaaniin ifte bara 200 qarnii gartanii achi aantu san keessa warra argame jechuu. Abi Daawuditti aansuudhaan Tirmiiziidha. Tirmiizii Abu Ciisaa jedhaniini, Muhammad ibnu Ciisaa ibnu Sawrata Tirmiiziidha. Innis kitaaba sunanaa qaba. Nama guddaadha. Culamaan irratti walii galanii jiran guddinna isaa irratti. Maqaan Abi Daawud Suleymaan ibnu Ash'as, Suleymaan ibnu Ash'as As-Sajastaani. Suleymaan ibnu Ash'as As-Sajastaani abbaa sunanaati. Inni illee waggaa 275tti du'e. Waggaa 275tti du'e jechuu. Abi Daawuditti aansuudhaan Tirmiiziidha. Tirmiiziin Abu Ciisaa jedhaniini, abbaa Ciisaati. Muhammad ibnu Ciisaati. Muhammad ilma Ciisaa ilma Sawra at-Tirmiizii jedhan jechuu. Biyya Tirmiiziiti. Tirmiiziin biyya isaati. Inni illeen darasaa Imaam al-Bukhaariiti. Hedduu kitaaba ofii keessatti Abu Abdallaan gaafadha jedhee kan inni dubbatu suni Bukhaariidha jechuu. Wa sa'altu Abu Abdallah jedhee yoo dubbatu Bukhaarii itti baana jechuu. Darasaa Bukhaariiti. Bukhaariin yeroo du'u nama Abi Ciisaa kana caalu dhiisee hin duunee jedhanii dubbatan irraa. Innis waggaa 279tti du'e. Waggaa 279tti du'e jechuu. Abi Daawud meeqaan isa dura du'e? Abi Daawud waggaa 4 qofaan isa dura du'e jechuu. Waggaa 4. walirraa turanii Tirmidii fi Abi Daawud illeen du'an jechuu. Tole, Tirmidiitti aansuudhaan Nasaa'iidha. Nasaa'iin Abu Abdurrahmaan, Abbaa Abdurrahmaan jedhaniini, Ahmad ibn Shu'ayb ibn Ali Nasaa'i jedhaniini, Ahmad ibn Shu'ayb, Ahmad ibn Shu'ayb innillee akkasuma kitaaba sunanaa qaba jechuu. Sunana kitaaba jedhamu qaba. Kitaaba har'a caalimni biyya teennaa Sheekh Muhammad Walloo sharhii guddaa mujallada gara 40 yookaan nusxaa gariitti mujallada 40 wahii ka isaan itti kaahan kitaaba Nasaa'ii kanatti kaahan jechuu. Fadli rabbiiti kuni culamaa duraan dabre keessa namni akka Nasaa'ii caalimni biyya keenyaa kun khaddame jiru hin jiru jechuu. Culamaani kana ragaa bahanii jiranii namni Nasaa'ii Sheekh Muhammadii biyya keenyaa ka Walloo kanarra khaddame hin jiru jedhanii ragaa bahaniif jechuu. Rabbiin umrii isaanii nu keessa haa dheeressu. Tole, Imaamu Nasaa'iin kunis akkuma san waggaa 303tti du'e. Hijiraa Nabi Muhammad irraa waggaa 303tti du'e jechuu. Nasaa'iitti aansuudhaan Ibnu Maajahi, Ibnu Maajah Abu Abdullah jedhaniini Muhammad ibn Yaziid, Muhammad ibn Yaziid ibn Abdullah ibn Maajah jedhaniin. Inni Alqazwiiniidha. Muhammad ibn Yaziid Alqazwiini karaa gabaabaan Muhammad ibn Yaziid Alqazwiini yoo nurra dhufee gaafatamne karaa gabaabaan huwa Abu Abdullah Muhammad ibn Yaziid Alqazwiini yoo jennellee numa ta'a jechuu. Innillee kitaaba sunanaa qaba. Bara 273tti du'e, bara 273tti du'e yookaan 275tti du'e illee ni jedhanii baruma Abii Daawud du'e du'e illee namni jedhu ulamaa irraa hin jira. Garuu ulamaani kun sadiin yeroo walitti kaluu keessa gara rabbii kennaa deeman jechuu. Ulamaani hunduu walitti dhiyootti deemanii fakkeenyaaf Imaamu Ahmad 241tti du'e jennee, Bukhaariin 256tti du'e jennee, waggaa meeqa jidduu kana jiran? Waggaan Imaamu Ahmadii fi Bukhaarii jidduu waggaa meeqa? Waggaa muraasa, waggaa 10 wahi jechuu yookaan 15 naannoo kana. Imaamu Bukhaariin 256tti erga du'e, Imaamu Muslim isatti aanuudhaan 261tti du'e. Imaamu Bukhaariin 261tti du'e. Isaanis yoo xiqqaate yookaan yoo guddate waggaa 5 wal duraa duuba turaniitiniin du'an jechuu. Baarakallahu fiikum, baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khayran. Tole, Imaamu Bukhaarii fi Imaamu Muslimiin jidduu waggaa meeqa jenne? Waggaa meeqa jenne? Biiftuu waggaa meeqa jenne? Akkuma san haa barannuu waggaa meeqa jenne? Jazaakumullahu khayran. Imaamu Bukhaarii fi Muslimiin jidduu waggaa 6 jenneere, waggaa 5 moo 6? Maaliif waggaa 6 jechuu dandeette? Wanni jenne Bukhaariin 256tti du'e jenne. Bukhaariin 256tti yoo du'u, Imaamu Muslim 261tti yoo du'u, meeqatu jidduu sana jira waggaa? Walirraa hir'isii waggaa 5. Baarakallahu fiik. Waggaa 5 jechuun walitti kakkalaahaniituma du'an. Rabbiin rahmata isaanii haa godhu. Walitti kakkalaahaniituma du'an jechuu. Eeywa. Tole, Imaamu Muslim waggaa 261tti erga du'e, Abu Daawud ammoo 275tti du'e. 275tti du'e. Meeqa jidduu kana jira? Meeqatu jidduu sana jira? 241tti du'e Imaamu Muslim. 241 61tti du'e Imaamu Muslim. Abi Daawud ammoo 275tti du'e. Waggaa meeqa? Maasha Allah, maasha Allah. Waggaa 14 10 wal dhabe yaadni keessan. Waggaa 14 jechuudha. Waggaa 14 Ummu Imraan. Waggaa 14. Maaliif yoo jennu taate Imaamu Muslim 261tti du'e jenne. Abi Daawud 275tti du'e jenne. Yoo walirraa hir'isnu meeqa arganna? Yoo walirraa hir'isnu meeqa arganna? Waggaa 14tu jidduu jira jechuudha. Baarakallahu fiikum. Waggaa 14. Ajaa'iba. Imaamu Ahmadii fi Bukaarii jidduu waggaa 15tu jira. Imaamu Abu Daawudii fi Imaamu Muslimiin jidduu waggaa 14tu jira. Waan ajaa'ibaati. Tole. Abi Daawudii fi Tirmidii jidduu meeqa jenne? Tirmidiin 279tti du'e. Abi Daawud 275tti du'e. Waggaa meeqatu jidduu jira? Baarakallahu fiikum. Waggaa hagamtu jidduu jira? Waggaa 4 na fakkaata ana. Yoo wanni ani ittiin laalu dogoggore malee Ummu Hanaan waggaa 4tu jidduu jira natti fakkaata biiftuu. Maaliif yoo jenne 279tti du'e Tirmidiin, Abi Daawud 275tti du'e. Yoo walirraa hir'ifnu waggaa 4 na fakkaata. Yoo kiyya dogoggora tahe malee. Baarakallahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Tole. Imaam Tirmidiin 279tti du'e jenne. Imaamu Nasaa'iin 303tti du'e jenne. Imaamu Nasaa'iin 303tti du'e jenne. Waggaa meeqa jidduu kana jiran? Waggaa meeqa jidduu kana jiran? Baarakallahu fiikum. Waggaa meeqa jidduu kana jiran? Imaamu Tirmidiin hin dhageessisnu. Ummu Abdallah, Ummu Abdallah hin dhageessisu, hin dhageessisu. Eeywa, yoo irra ka deebi'u taate Imaamu Tirmidiin 279tti du'ee jenne Tirmidiin. Nasaa'iin 303tti du'ee jenne. Waggaa meeqatu jidduu kana jira? Waggaa 24. Baarakallahu fiikum wajazaakum allahu khayran. Abbaa keenya caalaa taarika yookaa ummanni kun dabarse yoo beeyne baay'ee natti fakkaata jechuu. Kanaaf seenaa nama yayyaraatuu hin beeynaa, seenaa nama gurguddaa dhaaltuu nabiyyootaa yoo beeyne baay'ee gaariidha jechuu. Ufiillee beeynee ijoollee teennaafillee yoo dabarsine akkasuma gaarii. Tole. Jidduu Tirmidiitii fi jidduu Nasaa'ii waggaa 24tu jira. Baarakallahu fiikum. Jidduu Nasaa'iitii fi jidduu Ibnu Maajaa hoo? Ibnu Maajaa duuda duubarra dhufee silaa akka du'aatti Abi Daawudiin bara tokko du'an jenne. Abi Daawudiin bara tokko du'anii yookaan ammoo waggaa 2tu isa dura du'e jenne. Inni tartiibni Ibnu Hajar itti kaahe tartiiba bareedaadha. Durri Imaamu Ahmadiin haa dursu malee silaa akki durfamuu qabu Imaamu Bukhaariidha. Itti aansuun Imaamu Muslimii, achirraan Abi Daawudii, achirraan Tirmidiidha, achirraan Nasaa'iidha. Itti aansee Ibnu Maajah jechuu akka tartiiba silaa kitaabaatti. Imaamu Ahmadiin wanni inni dura durseef Imaamu Ahli Sunnati wal Jamaa'a, ammas warra dubbatuuf deemu kanarrallee irra guddaan namni gartanii sinniin isaa guddaadha Imaamu Ahmadii waan taheef jenne. Kanaaf jidduu Ibnu Maajahii fi jidduu Nasaa'ii waggaa 30tu jira jedhaa jirtan. Waggaa 30tu jira. Akkamitti waggaan 30 jira yoo ka jennu taate, yoo waggaa 273tti du'e jenne dhugaadha. Waggaa 30tu jidduu jira. Yoo 275tti du'e jenne hoo 275tti du'e yoo jenne hoo meeqatu jira? Waggaa meeqatu jira? 275tti du'e yoo jenne waggaa meeqatu jidduu jaraa jira? Dhoytanii argattan na fakkaata. Waggaa 28 argattanii jirtan na fakkaata. Baarakallahu fiikum. Kanaafuu imaamu Ibnu Maaja kitaaba isaa keessatti haa ulamaani hadiisa daciifaa fi kaan illee ummanni kun illee odoo fiduu baay'inaan Ibnu Maaja hin keessa hadiisa daciifatu baay'ee jira jedhanii. وعلى كل حال nuti kanu yaachisu Ibnu Hajar buluuga keessatti waan nutti dhufu waan nutti himeef akkanumatti qabanna jechuu. Imaamu Ahmad wanni inni dura durseef jara torban kana dura Imaamu Ahmaddu jira yookaan kitaaba Imaamu Ahmaddu iyyuu kitaaba kanni jara kanneenii dura jenne san Rabbitu beeka. Kanaaf jara torban kana nuu hime, jara torban kanarraa odeessa jenne. Jara torban kana maleellee culamaa jiru nama hedduurraa odeessa yookaan hedduutu iyyuu baase kitaaba buluugaa kana Haafid Ibnu Hajar nuu hime. Sanniin culamaan yeroo lakkaawan haga nama 40maatiin gahanii haga nama 40maatiin gahanii san itti dhufna jechuu insha Allahu ta'ala. Yeroo irra geennu hunda malkata itti godhanna nama torban kana malee jiru insha Allahu ta'ala. Kanaaf yeroon gabaabbatte na fakkaata. فالمراد بالسبعة قد جيسي كان الرتيون أبن باقي غاريدا إن شاء الله تعالى كإتئانو يو ربي أمرينو كاهي جدي برو اتدي بنا سينا ورد بني كان اللي إن شاء الله تعالى برو وليهمنا يو بلوغ قباتن اللي دويد دوبا إسارة بريفتا akkuma san yoo duraan haffazanii qomaa qabaattanillee akka inni isin jalaan banne nuu jabeeffadha. Ufiillee ijoollee teessaniifillee nuu hima haa baratanii. Nagaa rahmanni nabiyyi keenya irratti haa bu'u insha Allahu ta'ala. Rabbiin nagaa walitti nu haa deebisu. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.